Ma ijoo irra haasa'uudhaaf deemna. Qabxiin keenya lammaffaan dhimma baqataa irratti rarra'a. Ispoonsarri marsaa lammaffaa baqattoota gara Ameerikaatti fiduudhaaf godhamaa jiru sadarkaa maalii irratti argama? Maaltu jira waan jedhu? Haalli galmeetiif appilikeeshiniin piroosesiin isaa maal fakkaata? Eentu sagantaa kanaaf ulaagaa guutaa eentummoo hin guunnee waan jedhus wajjin kaafnaa qalbiidhaan nu hordofaa hanga xumuraatti ammas nu wajjin turaasin hin jenne. Bahar qabxii yeroo hedduu erga oduun kun dhagahame hawaasa hedduu qalbii raase keessattuu baqattoota boqonnaa dhorge kan namoota walittis mufachiise. Maal irratti argama ammaan tana marsaan lammaffaa kun maal irra jira waan jedhuun haa jalqabnu osoo gara fuula dhaabbata saniitiin deemne. Gaarii. Sagantaan ispoonsaraa yookaan gareedhaan ijaaramanii baqataadhaaf ispoonsara ta'uu kuni waggaa tokko taree jira ka'ee jalqabe sadarkaa lama qaba akkuma beeknutti sadarkaan duraa nama nama biyyaas hin beekne saniif ispoonsara ta'uudha. Inni ammallee akkuma jirtittuu inni Janaawarii darbeerraa eegaletti dhufee jira. Kalamadaa kun immoo nama beekan firaafiitis ta'uu danda'u hiriyaa ta'uu danda'u akkuma adda addaatittuu nama beekan tokkoof ispoonsara ta'uun kuni yeroo dheeraadhaaf eeggamaa ture aga tokko lafarra harkifachaa ture. Haa ta'u ammoo ji'a Diseembar kana gama booda torbaatti akkam akkas dura jalqabee jira. Jalqabee jira yoo jennu wanti tokko wanni hawaasa keenya hubachiisuu barbaannu sagantaan kun kan amma baname kuni like akka pilot testii yookaan dhaabbanni yookaan mootummaan sagantaa kana eegalee teknooloojiin isaanii kun hagam tokko sirriidha rakkina maal qaba waan kana laaluudhaaf baname namni yoo amma dura apply godhe ammallee apply godhe appilikeeshiniin isaa fudhatama inuma qaba san irratti rakkoon qabu garuu ammoo sagantaan kun bal'inaan mootummaanis ibsatti kenne officially kan jalqabu deeman Janaawarii 5 booda akka ta'e odeeffannoo qabna. Ammattillee akka mootummaa Ameerikaatti jalqabsiisuudhaaf fi officially eegaluudha. Ammallee weebsaayitiin kun banamee appilikeeshinii fudhatamanuma qaba. Ammallee yoo apply godhan rakkoon qabu ammoo more formally launch godhamu deemu Janaawarii 5 booda akka ta'e beekamuu qabna. Namoonni amma dura amma torban darbee fi torban kana keessa apply godhanis rakkoon qabu. Apply godhuun isaanii rakkoon qabu. Garuu ka ammaa kuni akkuma jennee haga tokko yoo bal'inaan yeroo takkatti gadhiisan siistamni isaanii kun xiqqoo glitch nu jalaa godhuu mala. Waan kana namoota baay'eetu abdiin eeggataa namoota 10,000tu appilikeeshinii yeroo takkatti galchuu danda'a. Kanaaf siistamni keenya tarii glitch nu jalaa godhuu danda'a. Siistamni kun hagam takka handle godhuu danda'a. Rakkoo maal qaba ka jedhu laaluudhaaf weebsaayitii irratti appilikeeshinii kana bananii ilaalaa jiranii namoonni kana keessa fayyadamanis rakkoon qabu ammoo irra caalatti yoo Janaawarii 5 booda iyyata kana galfatan irra filatama ka jedhu. Kanaafuu sagantaan kun jalqabee namoonni kana eeggachaa turan namoonni odeeffannoos nu gaafachaa turan dhugaa eega sagantaan kun jalqabee hojiin guddoon waldaa hawaasa Oromoo bilbilaanis qaamaanis Minisootaa qofa osoo hin ta'in isteet adda addaatirraas gaafiin nu dhiyaachaa ture gaafuma kana gama tokkoon hawaasa keenyaan baga gammaddanii kan carraan kun banamuudhaaf namoonni hawaasa firoota isaaniis namoota beekan tajaajiluudhaaf eeggachaa jiran keessattuu baqattoonni waggoota dheeraadhaaf biyya baqaa keessatti rakkachaa jiran carraa kanaan tarii fayyadamanii biyya baqaatirraa gara qubsuma biyya Ameerikaa dhufuu danda'anii namoota kanaaf carraa gaariidha hawwiin isaanii akka guutamuuf abdii qabna. Iyyanni kun haala kanaan jalqabamee jira. Maaltu barbaachisaa ulaagaa maaltu barbaachisaa adeemsisaa maal ka jedhu tokko tokkoon itti deebuu dandeenya amma sadarkaa kanarra jira jechuudha. Hedduu ulfaadhume Bahar namoonni sagantaa kanaaf sagantaa ispoonsarummaa kanaaf ulaagaa guutan eenyu waan jedhu naa kaasii maali ulaagaan isaan irraa barbaachisu? Gaafii gaarii akkuma kun ogaa iskiriina kanarratti arginu namoonni baqattoonni sagantaa kanarratti hirmaachuu danda'an akkuma beekamu baqataa nama biyya isaatirraa baqatee ta'a namni biyya isaatti baqataa ta'uu hin danda'u namoota biyyarraa baqatanii waraqaa baqattummaa galmee baqattummaa Septeembar 30 bara 2020 dura argatan ta'uu qabu. Namoonni kun carraa kanatti hirmaachuu danda'anii namoonni carraa kanatti hirmaatan kun wanti isaanirraa eeggamu namoota isaaniif ispoonsara ta'an kanaaf odeeffannoon isaan kennuu barbaachisan waa 3.
tokkoffaan waraqaa baqattummaa isaanii san erguufii qabu. Lammaffaan footoo isaanii. Sadaffaan ammoo himata yookaan keezii yeroo biyyaa baqatan san maaliif akka biyyaa bahan maal rakkatanii biyyatti deebi'uu hin dandeenye yoo biyyatti deebi'an maaltu isaan irratti jedhu sababa yaa namni baqataan tokko akkuma beekamutti namni baqataa jedhamu tokko nama sodaa jireenya isaatiif biyyarraa baqatee rakkatee miidhamee biyyarraa baqatee sababa siyaasaatiin fi sababa amantiitiin ta'uu danda'a, sababa sabummaa isaatiin ta'uu danda'a. Ulaagaalee baqattummaa san nama guutee yoo biyyatti deebi'ee immoo miidhaan hidhaa ajjeechaa dararrii adda addaa irra ga'uu danda'u nama san ta'uu qaba. Namni tokko baqataa ta'e kan ulaagaa baqattummaa guutu. So keezii kana ibsu keezii isaanii waan himatan san erguu qabu. Footoo isaanii erguu qabu. Akkasumas waraqaa baqattummaa. Waraqaan tuni gosa lama akkuma beekamutti tokko yeroo jalqabaa biyya baqataa seenan UN biratti kan itti galmaa'anii warri galmee qabu sanis warri immoo UNHCR interview godhee madaalee gulaalee waraqaa staatasii baqattummaa yookiin refugee status determination jedhamuun kennameef jari lachuu carraa kanatti fayyadamuu danda'u jechuudha. Garuu waraqaan kuni galmeen kuni September 30 bara 2023 dura kan argame ta'uu danda'a jechuudha. Achi booda namoonni galmee argatan ammaaf sagantaa kanarratti fayyadamuu danda'ani. Fuuldura garuu guyyaan kun jijjiiramuu danda'a. Amma immoo akka amma jirutti namoota carraa kanatti fayyadamuu danda'u jechuudha. Biyyarraa baqachuu qabu biyya lammaffaa moo eessa taa'uu qabu jarri kun? Biyyarraa baqachuu qaban nama Itoophiyaa namni fakkeenyaaf Itoophiyaarraa baqatee Keeniyaa, Yugaandaa ta'uu danda'a. Biyya baqaa keessa jiraachuu qaba. Akkasumas wanti tokko boodarrallee mee gaddeebinee ilaaluu dandeenya. Who is not eligible ka jedhu kana yoo bante biyyoota baqataan irraa hin fudhatamneetu jira. Biyyoonni kuni biyyoota hedduudha. Ulaagaa sadiin biyyoonni kuni ta'an. Ulaagaan tokko biyyoonni garii warri liistii keessa jiran kuni biyyoota ofiifuu biyya baqataa qubsiisan biyyoota akka Awurooppaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa kana biyyoota kanarraa baqataan hin fudhatamu for obvious reasons. Isaanuu biyya warra baqataa fudhatu jechuudha. Baqataa fudhatan waan ta'eef gareen takka tana. Gareen lammaffaa biyyoota mootummaan Ameerikaa hariiroo dippiloomaasii hin qabne imbaasiis haa ta'u konsilaas keessaa hin qabne. Kana keessatti mootummaan Ameerikaa baqataa achi jiru interview godhe process godhuu waan hin dandeenyeef biyyoonni akkasiitis ulaagaa biyya baqataan irraa fudhatamne jedhamanii jiran. Walitti dhufeenya dippiloomaasii waan hin qabne jecha. Gareen sadaffaan immoo biyyoota wal waraansa keessa jiranii nagaa dippiloomaatota Ameerikaatii fi namoota baqatan sanillee interview godhuun process godhuun itti ulfaatuuf biyyoota lola keessa jiran kanaas ni ba'an jechuudha. So akkuma waliigalaatti yoo laallee biyyoonni namni keenya itti baqatan baay'een isaanii carraan kanatti ni fayyadamu. Garuu immoo biyyoota at least biyyoonni lama sadeen tokko kan namni keenya keessatti bal'inaan itti baqatee jiru kan ammoo carraa kanatti hin fayyadamne ni jirani. Biyyoota san eessuun barbaachisaadha. Tokkoffaa Yemanii, lammaffaan Soomaaliyaa, sadaffaan Suudaanii. Biyyoonni kun wal waraansa keessa waan jiraniif biyyi garii immoo mootummaan Ameerikaa hariiroo dippiloomaasii waan waliin hin qabneef biyyoota kanarraa baqataan jiru gargaaramuu hin danda'u. Biyyoota kana ala warri jiran fakkeenya bal'inaan namni keenya kan baqatee jiru biyya Kaayiroo, biyya Masrii, Kaayiroo, Keeniyaa, Ugaandaa fa'aa jira. Biyyoota kana keessa baqataan jiru carraa kana fayyadamuu ni danda'a jechuudha. Hedduu ulfaadhume gama kana yoo deemneeti ilaallu namoota biyya biraatti argaman maali wanni isaan gara na fiduu danda'ani? Tokko amma biyyoota wal qabatee wanti jiru amma gara kana dura ulaagaa namoota gartee baqattootaan laallee ulaagaa immoo namni sagantaa kanatti hirmaachuu danda'u nama ispoonsara ta'uu qabu guutus asumarra ni jira. Kana durallee ibsinee jirra. Kuni waa sadii qabaachuu barbaachisa. Tokkoffaan nama isteeta tokko keessa jiraachuu qabu. Fakkeenyaaf isteeta Minisootaa fi isteeta fakkeenyaaf Joorjiyaa Atlaantaan guruupii tokko uumuu hin danda'an. Nama isteeta tokko keessa jiraachuu qabani. Lammaffaan namoota umriin isaanii waggaa 18 ol ta'uu qabu. Sadaffaan ammoo namoonni kun immigreeshinii staatasiin isaanii yookaan siitiizina yookaan giriin kaardii qabaachuu qaban. Kana namoonni ta'an namoota yoo xiqqaate nama 5 ta'anii namni 5 minimumidha. 6-7 ta'anii nama 5 irraa jalqabee jaaramanii ispoonsara ta'uu danda'u jechuudha. Kanaaf amma odeeffannoon tokko namoonni ka konfiiz godhuutu jira. Namoonni ulaagaa kana guutan yoo taate
waggaan isaanii umriin isaanii 18 oli taa'e citizen yookaan green card qabaatan state tokko keessa jiraannaan inkamallee daangaan inkamaan barbaachisu tarii hojiillee yoo hin qabaannes sagantaa kanatti hirmaachuu danda'an jechuudha. Tokko tokko konfiiziniin tokko namoonni firataan namoonni bakka tokko jiraatan kanarratti hirmaatu waan jedhu tokko hawaasa keessa burjaajii akkasiitti jira. Garuu immoo kun hunduu hin jiru ulaagaan dirqamaa miti. Firataanis ta'uu baatanis namoonni kun ulaagaa sadeen kana guunnaan state tokko jiraannaan waggaa 18 ol taanaan immigreeshin staatasiin isaanii green card yookaan citizen qabaannaan garee san uumuun numa danda'ama jechuudha. Garee kana eega uuman booda namoonni isaan sponsor godhuu danda'an nama tokkos ta'uu danda'a tokko olis ta'uu danda'a. Amma tokko ol amma sirraa yoo ilaalle yoo nama tokko ol ta'an ammoo namoota biyya adda addaa ta'uu hin qabu. Nama biyya tokko keessa fakkeenyaaf nama tokko Keeniyaa nama tokko Kaayiroodha nama lama bakka takkatti ta'uuf hin danda'u jechuudha. Yoo nama lama sponsora goona jenne namoonni lameenuu biyya tokko jiraachuu qaban Kaayiroo jiraachuu qaban yookaan Keeniyaa jiraachuu qaban iddoo tokko jiraachuu qaban san qofa osoo hin ta'in gaafa dhufanillee namoonni kun namoo bakka takka qubatan ta'uu qaba jechuudha. Yoo kana guutan nama tokkoofis nama lamaafis sponsora ta'uu ni danda'ama jechuudha. Weebsaayitii kanarratti akkuma ilaallu bakka tokkotti yeroo takkatti baqatama tokko sponsora godhuu danda'amu wanti jedhus ni jira. Kana bira darbee yoo ilaalte immoo bakka biraatti immoo baqataa tokko olis yoo bakka takka jiraatan yoo biyya tokko jiraatan yoo dhufanillee akka wal bira qubatan taate haga nama 10 sponsora godhuu danda'amu ka jedhutu jira. So odeeffannoo namoota steeta keessa hojjetanii kan hordofan irraa akka argannetti baqataa tokko ol sponsoraaf ta'uun inuma akka danda'amu ammoo ulaagaan isaanirraa barbaachisu yoo nama tokko oliif sponsora taana jedhame ulaagaan barbaachisu tokkoffaa namoonni san biyya baqaatti akka keessa jiraachuu qabanii lammaffaa gaafa dhufanillee bakka takka namoota qubatan ta'uu qabu jechuudha. Namoonni kun firaas ta'uu haga of danda'anii ji'a sadiin san fixanitti jechuudha. Firaas ta'uu dhabu malu inni akkasitti sponsora garee kanatti hirmaachuu ni danda'ama jechuudha. Dirqamni isaan irraa eegamu ulaagaan garee tanaa yoo jennu taate akkuma mudura irra deddeebi'aa himneen ulaagaan isaan irraa eegamu gareen tuni namni kun eegaas dhufee ji'a sadiif nama santu garee tanaatu nama kana tajaajiluu qaba. Nama kana airportii maallaqa biraan dhaqee mana qopheessuu fi waan isaan barbaachisu baasii namoonni kun qaban hundanuu isaantu qopheessa. Akka amma tilmaama mootummaan kaayetti yoo xiqqaatee nama tokkoof nama baqataa tokkoof horii gara 2,425 barbaachisa. So akkaawuntii wanti isaan irraa barbaachisu kan biraa tokko akkaawuntii banachuu qabani gareen tuni maqaa garee saniitiin. Maqaa gareen tuni namoota 5 taatu malee maqaa waliigalaa kan ittiin waamaman tokko qabaachuu qaban. Akkaawuntiin isaaniitirrallee maqaa kanaan taa'uu qaba jechuudha. Background checkii godhuu qabanii isaan keessa at least namni tokko training online jirutu jira isa san fudhachuu qaba certificate argachuu qaba. So kana booda application kana guuttachuu danda'anii so horiin barbaachisu kuni ammatti kafaltiin kafalamullee hin jiru garuu ammoo nama kana gargaaruudhaaf dandeettii qabna humna qabna hagana walitti buufannee ka jedhu kana achirra baankii maqaa garee sanirra kaa'uun barbaachisaadha. Eega kana godhan booda application san waan barbaachisu keessattuu amma ragaa baqataa kana maqaansaa gama baqattootaatti osoo naan deemin dura baankiidhaaf baankii isteetimentii fi dammoo fakkeenyaaf amma wanni tokko kan biraa kan argee baqattoota kana fiduudhaaf goofandimii bananii gargaarsa guurachuus akka danda'an ulaagaan jiru maal iskiriinshaatii homaama dhiheessaa waan jedhus arge inni kun maali? Gaarii horiin kun gartee akkaawuntii irra jiru san iskiriinuma san shaat godhanii iskiriinshaatii agarsiisudha malee baankii isteetimentii illee hin barbaachisu footoos irraa kaasanii yookaan iskiriinshaat godhanii kun horii hagana baankii maqaa garee tanaatiin jiru irraa qabna jedhanii agarsiisudha isuma galchuudha. Yoo goofandii banatanii walii qabanii horicha irra kaanillee peejii sanirra horii haga jiru guyyaa isaan guyyaa iyyata galfatanii sanirra horii achirra jiru san iskiriina kaasanii iyyata sanii wal qabsiifanii galchuudha. Kanaan wal qabatee iyyanni kun namoonni eessatti iyyannaa eessa dheenaa waajjira kam dheenaa jedhanii namoonni nu gaafatanii jiranii bakki dhaqan hin jirtu weebsaayituma kanarra jiru wanni hundi bakki qaamaan dhaqan hin jirtu odeeffannoon hundi asirra jira piroosesni hundi barbaachisu hundi asirra jira wanni hundi asirratti gala amma akka jennu dokumentoonni barbaachisu hundillee asumarratti galu
wanti poostaan ergamu hin jiru, wanni waajjira mootummaa dhaqamee guutamu hin jiru, wanni barbaachisu hundi asuma irratti upload ta'ee galaa jechuudha. Online ma guutamee dhuma. Wanni hundi online ma guutamee galaa jechuudha. So kanaaf namoonni keenya namoonni eessatti guunnaa jedhanii waldaa hawaasaa dhufnee guunnamoo eessadha namoonni jedhanii jiran jiru. Wanti nuti isaan gorsinu weebsaayitii kanarra jira. Asirratti wanni hundi jira. Asirraa dubbisanii asirra guutuu danda'an. Namoo garees nama shanis jaanaa ta'u garee san keessaa namni waan akkanaa guutuu danda'u namni barreessuu dubbisuu danda'u yoo jiraate irra filatamaa namni san yoo isaanii guute namni san yoo ulaagaa garee tana hunda dogongorree kan uumameef jechuudha. Guutee barbaachisaadha. Yoo ammoo garee san keessa akka carraa ta'e namni akkasii akkan dhabamullee ta'e fira fi maatii barattoonni yoo jiraatan isaan gargaaramanii guutuun ilma danda'ama jechuudha. Kan biraa ammoo tireeningii guutuu dhaabbanni kun akka kennu namoota waan kana keessa deemanii ulaagaa barbaachisu maal akka barbaachisu imala isaan imaluu barbaadan guutuu leenjii wajjin waan kennaniif akkaataa itti guutamus maal akka erguu qabanis eenyuun akka guutanis guututti achirraa waan qabaniif obsumaan hordofuutu irra gaarii natti fakkaata. Odeeffannoo maaliif wanni kun privacy namaas qabaa, akkaawuntii namaa qabaa, eenyummaa kan kee qabaa, gama qaama biraatittiin deemuun xiqqoo waan nama sodaachisuu fi asumatti osoo gabaabsanii yookaan nama amananiin guutameetii irra filatama waan jedhuuf mee gara ulaagaatti haa deebinuuti baqattoonni maali wanni isaan irraa barbaachisu waan jedhu. Dhugaa akkuma jennetti tokkoffaa informationiin kennamuu qabu maali? Informationii waa walumaa galatti yoo information kan gabaabsinee keenya baqataan namni sponsora biyya baqaa jiru kuni garee tanaaf ofii amma laal wanti tokko namoonni teenya tokko yeroo nu bilbilanii nu gaafatan eessattiin galmaa hojii biyya baqaa teraa nu bilbilanii WhatsApp irrattis nu barreessanii eessattiin galmaa hona galmee isaa warra jedhan jiru. Baqataan bakki itti galmaa'u sin jiru eessattuun galmaa'u kana ka gaggeessu galmee nama sanillee ka galmeessu information nama saniitillee ka asirratti galchuu danda'u garee tana jechuudha. Gareen jaaramte tuni nama sponsora ta'an sanirraa wanni barbaachisu waa sadii irraa argachuu qaban. Keezii isaanii argachuu qabanii, waraqaa baqattummaa isaanii argachuu qabanii, kooppiisii footoo isaanii erguu qaban jechuudha. Waa sadeen kana irraa barbaachisa jechuudha. Waa sadeen kana yoo argatan odeeffannoo barbaachisu argatanii jiranii odeeffannoo kana fi odeeffannoo isaan irraa barbaachisu guutanii piroosesa kana appilaayi godhuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf namoonni keenya namoonni biyya baqaa jiranis burjaajii akka tokko keessa akka jiran ni beekna. Kanaaf wanti isaan irraa eeggamu wanti hundi haga namni asitti appilaayi godhee piroosesni kun mirkanaa'ee fi carraan isaan gahee mootummaan interview isaan godhutti wanti isaan irraa godha eeggamu hin jiru, bakki itti appilaayi godhan hin jiru, bakki itti galmeessanis hin jiru. Wanni hundi galmeessuunis piroosesni kun hundi karaa raawwatu weebsaayitii kanarrattis kan galee odeeffannoo kan hunda guutuu danda'u garee asitti biyya Ameerikaa tanatti nama shaniin jaaramte sanii jechuudha. Garee tanaatu yoo dandahan garee san keessaa namni barreessuu dubbisuu danda'u namni odeeffannoo akkanaa muuxannoo qabu yoo jiraate guutuu qaba. Yoo namoonni akkasii garee san keessa hin jiraanne nama firaa, nama maatii, nama yeroo dheeraa isaan bira ture information kanarraa argate guutuu danda'u yoo jiraate guutuun barbaachisaadha. Kanaan ala akkuma ati jettee viidiyoon asirra ni jira, orientation viidiyoon ni jira, sa'a tokko sa'a lama akka deemu maaltu barbaachisaa, garaagarummaan piroosesa kana maali, ulaagaan barbaachisu maali, adeemsisaa maal fakkaata akka jedhu asirra ni jira. Kana bira darbee yeroo yeroodhaan warri sagantaa kana qindeessu gama zuumii natti fakkaata gama zuumiitiin orientation ni kennanii isa sanillee hordofuun ni barbaachisaa. Kana bira darbee akka Minisootaatti dhaabbanni Allight jedhamutu jira kan sagantaa kana Minisootaa keessatti adda durummaan gaggeessu warri isteeta biraallee ni jiranii ammaaf odeeffannoo sirriitti wanta hin jenne yoo barbaachisaa ta'e namoonni isteeta adda addaa jiran yoo nu bilbilan odeeffannoo dhaabbata naannoo isteeta isaaniitti hojjetu kan isaan gargaaru laallee ibsuu fi dandeenya. Akka Minisootaatti immoo dhaabbata Allight jedhamutu jira. Dhaabbata santu odeeffannoolee ni kennu, leenjiillee yeroo adda addaa ni kennu. Fakkeenyaaf amma Juun 5 leenjii dhimma kanarratti odeeffannoo kennu. Kana hordofanii waan silaa isaan ifan tahin waan gaafiitti ta'e gaafachuu baruu
dhaan sagantaa kanatti hirmaachuu danda'anii carraan kun carraa gaariidha namoota keenya biyya baqaatti rakkachaa jiraniif dhugaa dubbachuudhaaf carraa guddaadha. Kana akkasitti hubachuun ni barbaachisa. Kan biraa tokko rakkoo takkan yeroo baay'ee nu rakkisaa jiru isin ispoonsaran taatanii waldaan Oromoo maaliif ispoonsaran taane maal jedhan jira. Akka seera ulaagaa amma jiru kanatti namoota dhuunfaatu sagantaa kana garee uummatee ijaaruu danda'a malee jaarmaynis dhaabbannis waldaanis masjidnis charchinis ispoonsara ta'uu hin danda'u. Fandii gargaaruu danda'ani? Hin danda'u. Kun ifatti ta'uu danda'a. Wanni ta'uu baruu barbaachisu akka amma jirutti ulaagaa amma mootummaan lafaa kaayetu namootaatu walitti ijaarame ispoonsara namaa ta'a jechuudha. Namoonni nama shanii yoo xiqqaate nama shanii olillee ta'uu danda'u. Garuu ammoo akka jaarmaatti akka waldaatti wanti kanarratti ispoonsara ta'uu danda'aman hin jiru. Kana jechuun namoota hin gargaaru jechuu miti akkuma jennu kanatti odeeffannoo kennuudhaan akka odeeffannoo waliigalaa kan barbaachisu odeeffannoo waliigalaa kennuufii dandeenya. Addatti immoo appilikeeshina kana yeroo guutuu bakki kanaatu na dhibdee jirti kuni maali asirra maaliin guutuu qaba odeeffannoo kan jedhu yoo jiraate anytime qunnamuu danda'a akkuma quba qabdutti bilbilli kiyya yeroo hedduu biiziidha namni hedduun kanarra nu gaafachaa jiranii nuti isa gad dandeenyu gargaaraa jirra soogama kanaan nu bilbiluu danda'anii qaamaan dhufanii nu gaafachuu danda'anii ammoo akkuma jenne garee kanatti kan hirmaachuu danda'u akka dhuunfaa namoota dhuunfaati jechuudha. Waa takkas birataa kaafnuti hawaasni kun gaafa biyyarraa baqatu sababaalee garaagaraatiin baqataa biyya baqaa keessa jiru immoo madaa inni baadhateetiin deemu isumaaf rabbitu beekaa nama hedduminaan silaa gargaaramuu qabu odeeffannoon isaa waan hin argamneef gargaaramuu dhaba. Tariitii kan waggaa dheeraa biyya baqaa keessatti rakkataa jiru gargaaramuun malee namni biraa gargaarama. Namoota akkanaa kanneen akka isaan hin rakkanneef namni gargaarus fakkeenyaaf nama fira hin qabnetu jira garuu gargaaruu barbaada. Konneekshiniin uumuu danda'ama akka hawaasa Oromootti fakkeenyaaf uummanni Oromoodhaa biyya baqaa keessa jiru waldaa cimaa osoo qabaate namoonni akkanaan jiranii asittis waldaan cimaan yoo jiraate jara kana wajjin gahanii akka isaan gargaaraman godhuun danda'ama. Yaa akkuma jennu odeeffannoo wal jijjiiruun ni danda'ama. Namoonni nama beekan qofa osoo hin ta'in yookaan afira isaanii qofa osoo hin ta'in akkuma Oromootittu namoota waggoota baay'ee waggaa 20-30 biyya baqaa keessa jiran namoota akkasii nama fira hin qabne nama isa hin beeknu hin qabne yoo jiraate namni keenya ijaaramee nama akkasii akka gargaaru wal jajjabeessuun wal dammeessuun inuma jira. Garuu realistikili yoo ilaalle namni baay'een nama beeku nama fira isaatii sagantaa kanarratti hirmaachisa. Maaliif wanti kun dhugaa dirqama guddaa qaba itti gaafatamummaa guddaa qaba. Ji'a sadii dhiisii torbaan sadii biyya tana keessatti namni jiru isaa qaba waa hedduu dirqama maatii qaba kan hunda baadhatee ji'a sadii nama qubachiisu jechuun hojii salphaa miti itti gaafatama cimaadha. Namoonni kana godhan dhuguma galata qabu namoonni immoo kanarraallee fayyadaman namoota saniif galata galchuu qabu. Kanaaf namoonni quuqama qaban itti gaafatamummaa akkasiitii yoo kasachaan gaariidha. Yoonii fi ammoo kan hin argamne taate carraan tokko kan jiru amma akkuma jenne carraan amma lamaffaa kun haa jiraatu malee carraan inni tokkoffaan sunis akkasumatti jira inni hin dhaabbatu kun akka lamaffaa jalqaba jedhamee akka takkaffaa kun hin dhaabbatu inni tokkoffaa kun namni nama hin beekneef ijaarame ani baqataa kamuu yoo dhufe niin keessummeessaa niin qubachiisaa jedhee yoo kan galmaa'u taate haala sanirraa illee fayyadamuu danda'an. So tarii namoonni nama hin beekne ta'an carraa kana keessatti illee fayyadamuu danda'anii. Kanuma wal qabatee namni feeswaanii nama hin beekne ispoonsara ta'uudhaan dhufe namni Oromoo illee ni jira dhugaa dubbachuudhaaf. Namni Oromoo kun namni ispoonsara godhan namoota lammii Koongoo biyya Koongoo akka ta'an dhageenye jirra. So namni san amma as gara dura isteeta biraa dhufe amma garuu Manisootuma keessa dhufe amma garuu magaalaa gara magaalaa lakkootanitti akka dhufe odeeffannoo qabna. So carraa akkanaatti illee ni jira namoonni Oromoo hin ta'in namoonni biyyaaf baqaate irraa dhufanii yookaan namoonni biyya tanatti garee private sponsorii kana ijaaranii nama hin beekne keessummeessuu dandeenya qubachiisuu dandeenya jedhan carraa sanarraa illee fayyadamuu nima danda'ama. Ammoo irra caalatti namni biyya baqaa jiru kun nama akkuma ta'enu nama gama firaatiin isaa ta'u waan adda addaatiin nama beekan yoo jiraate namoota saniin qunnamanii namni kun yoo garee ijaare
sagantaa kanarratti isaan hirmaachise gaariidha. Garee kanarraa I think waan kana naa kaafteerta natti fakkaatee odeeffannoo baqataa sanarraa barbaachisu irra deebinu gara itti aanutaa tarkaanfannuuti. Gareewwan nama fiduudhaaf deeman kunniin maaltu isaanirraa eegama waan jedhu ilaallu. Good. Namni isaanirraa eegamu akkuma jennee tokkoffaa ulaagaa guutuudha. Kunis ulaagaa tokko umrii, tokko jireenyaan isteet tokko jiraachuu, immigreeshin staatasiin isaanii green card citizenship ta'uudha. Kanaan ala immoo yoo ilaalle co-responsible jedhee jiru kana jechuun wanti isaanirraa eegamu. Namoonni kun yoo dhufan horiidhaan diinagdeen deeggaruu tajaajila adda addaa namoonni isaan barbaachisan yaala jalqabeeti jechuudha. Achirraa jalqabanii laal haga namni kun as dhufutti mootummaatu waa hunda danda'a. Tikeeta akka danda'u nama kana waa hundarraa xumuree haga appilikeeshinii qofatu namarraa eegama jechuudhaas. Yes. Appilikeeshiniitu eegama. Haga namni as dhufu wanni isaan baasan wanti isaan raaboon jiru jechuudha. Eega namichi dhufe eerpoortii dhufe immoo namni san dhufe eerpoortii irraa simachuu bakka inni qubatu mana qopheessuu fi mana qopheessuu yeroo jennu kana yoo namni mana qabu jiraate mana isaa qubachiisuu danda'a bakka gahaa yoo qabaate yookaan ammoo mana kireessuufiin hin danda'ama. Nama kanaaf waan barbaachisu uffata nyaata qopheessuun dirqama namoota kanaati. Akkasumas namoonni kun yoo dhufan dokumentii adda addaa social security argachuu qabanii ID argachuu qabanii maal waraqaa hojii argachuu qabanii kana hunda apply godhuu jala deemuufiin dirqama namoota kanaati. Akkasumas namoonni kun tajaajila yaalaa yoo ka barbaadan taate eessarraa akka argachuu qaban inshuraansii guutuu fi tajaajila fayyaa akka argatan godhuu nyaataa fi dhugaatii qopheessuu fi namoonni kun ijoollee barnootaa umriin isaanii barnoota yoo taate gama barnootaatti galmeessuu haala mijeessuu fi warrummaa namoota daa'imman illee ta'in yoo ka barnoota barachuu barbaadan taate barnoota adult education jira, language education jira. Kana adda baasanii haala mijeessanii dhiyeessuutu barbaachisa. Akkasumas namoonni kun iddoo tokkorraa gara iddoo biraa yoo deeman tajaajila geejjibaa kennuufiin kana jechuun wanti namarraa eegamu ji'a sadiif dirqama kana bahuu qaba jechuudha. Hanga namni gargaaranii fidan sun miilaan dhaabbachuu danda'u jechuudha. Ji'a sadii booda namni sun waraqaa hojii argata, hojii jalqabaa. Yoo hojii jalqabu illee rakkatu taate mootummaan gargaarsa adda addaa fi godhaaf jechuudha. Hedduun isaanii waraqaa kana achumatti guutanii waan dhufaniif garuma manaatti deliver ta'aaf natti fakkaata. Adreesima isaan provide godhaniin akkasuma fakkaata piroosesiin jiru. Work eligibility sun hin faana. Yes, argachuu danda'u. Asillee dhufanii yoo guutan yeroo gabaabaa keessatti process ta'uu danda'a. Kuni waan baay'ee wanta miti. Namoonni kun waraqaa rifuujii qabaatan biyya tana keessatti seeraan hojjechuu danda'u, jiraachuu danda'u. Ulaagaa guutanii waan dhufaniif inni baay'ee nama rakkisu. Appilikeeshinuma guutuu yookaan waan nama barbaachisu yeroodhaan godhu malee namoonni kun ulaagaa seeraa guutuu qabatanii waan dhufanii jecha gama dokumenteeshiniitiin waan nama rakkisu hin qabu. Dalagaa barbaadachuudhaafis waan yeroo namarraa fudhatuuf waan nama ifaajessu hin qabu jechuudha. Yes. Kan amma gaalaal hojiin kun gara 11tu jira. Namoonni yeroo appilikeeshinii guutan adda qoodachuu qabu. Addaan qoodatan jechuudha. Fakkeenyaaf transportation eenyuutu kennaaf geejjiba eenyu kenna. Eenyuutu eerpoortii irraa simata. Eenyuutu namoonni kun yoo barumsa baratan bakka barumsaa geessee galmeessaa bakka afaanitti baratan eenyuutu geessaa jedhanii kana karoora baasanii hojii wal gartee amma wannummaan namoonni tokko ani horii gahaan qabaa maaliin qabaa mana bal'aan qabaa kophaa kiyyoo ta'ee akka jedhantu kaasa. Kanaaf deebisaan kana wanni kun nama tokkotti ba'aa akka ta'e nama beekama. Lakkoofsa 5 garuu maaliif akka jedhamu mootummaatu beeka. At least garuu nama 5tti wanti kun ba'aan ta'u yoo adda qoqqooddatan dirqama kana nama tokkoon bahee yoo jenneen itti ulfaata for obvious reason. Namni kun hojii isaa qaba, jireenya qaba. Namni tokko dirqama kana hunda bahuun riskiiwwan walakkaa kanatti jiru hambisuudhaaf natti fakkaata. Dhukkubsachuun malaa namichi kun walakkaa kana du'uun malaa namni shanii immoo lubbuu nama kanaas fideetiin tajaajila garaagaraa kennuudhaaf tokko yoo biizii ta'e tokko biizii hin ta'u waan jedhuuf namoonni kunis akkasumas muuxannoo garaagaraa qabani. Fakkeenyaaf namoonni tokko appilikeeshina gama guutuu irratti muuxannoo qabu.
namoonni tokko immoo nama tajaajilu irratti muuxannoo qabanii namoonni tokko namoota kana hojii qabsiisuu hojii leenjii kennuu fi kana irratti muuxannoo qabu namoonni tokko immoo akka carraa ta'e saba magaalaa sana yookiin naannoo sana sirriitti beekaniif tajaajila tiraanspoorteeshinii kennuudhaan eerpoortii irraa qeebaluu bakka isaan barbaachisu geessuu irratti namoonni muuxannoo qaban namoonni saba jireenya isaaniitiin muuxannoon isaanii wal caaluu mala soo kanaaf gareen tuni namoonni shanan kun dirqama kana akkanatti adda qoqqooddatanii dirqama kana bahuu qaban jechuudha. Ji'a sadiif dirqama kana haala kanaan bahuu qabanii ji'a sadii booda immoo namni sun hojii argatee of danda'uu danda'a. Dirqamni isaan irra jiru ji'a sadii yookaan guyyaa 90 jechuudha. Hedduu ulfaadhu Baharmee gara xumuraatti adeemnuti hawaasni keenya waan isaan galle hedduu waan galaaf jiru natti fakkaata keessattuu namoonni guutanis ulaagaan isaan irraa barbaachisu maali adeemsi isaan deeman maali gargaarsa eessaa argachuu qabanii gargaarsa namoomaa gargaarsa maallaqaa gargaarsa beekumsaa iddoowwan garagaraa irraa argachuu hin danda'an dhimma kanaan wal qabateetiin jechuudha. Appilikeeshinii namni guutuu barbaadu garam deemee guuta eessa jalqaba? Yes, yaada gaarii kun akkuma weebsaayitii irratti arginu bakka start weebsaayitii kana eega deemee booda start application ka jedhu kana yoo click godhe hin dhufaa fi asirratti akkaawuntii banatanii create account ka jedhu kana waa martiin asirraa jalqaba eega kana banatan booda odeeffannoon tokkoon gaafiin dhuftii fi isa san deebisaa deemuu qaban. Tarii reefu yeroo dubbadhu Juun 5 kaniin jedhe sani Januaarii 5 jechuu kiyya. Amma appilikeeshinii kun amma banamee jira. Akkuma jenne ka amma baname kun inuma fudhatama qaba garuu akkuma jenne siistama isaanii hagam hojjetaa siistamni kun hagam takka well function godha jechuudhaaf baname formaalii ammoo Januaarii 5 booda bal'inaan baname namoonni keenya illee itti hirmaachuu danda'u. Kanaaf haga Januaarii 5 yoo apply godhanii jiraatan is rakkoon qabu garuu immoo Januaarii 5 booda yoo apply godhan irra filatama bakki itti apply godhan bakka tana create account ka jedhu kana yoo click goote amma fakkeenyaaf akkaawuntii banattee create account ka jedhu kana yoo rukutte kun asirra jira maqaa email isaanii zip code banatanii itti fufuu danda'u jechuudha. San booda odeeffannoon achirra jiru waa'ee isaanii waa'ee baqataa odeeffannoo galuu dokumentoota galuu qaban hundinuu achirratti tartiibaan waan steepii barbaachisu guutuu achumarraa guutaa achumaan barsiisaa deemu jechuudha. Kanaaf namoonni keenya kaka'umsa guddaa akka qaban hubannee jirra. Kanaaf galatoomaa jennaani namni keenya nama gargaaruudhaaf hagam akka kaka'umsa qabu argaa jirra. Namoota biyya baqaa jiranii carraa kan eeggachaa jiraniif carraa gaarii jennaa. Wanti kun egaa abdiin eeggachuudha amma jalqabee piroosesni kun appilikeeshiniin fudhatama argachuudhaafis yeroo fudhatama argate boodallee namoota san deemanii qunnamuun yeroo mataa isaa fudhachuu danda'a. Kanaaf obsaan eeggachuu barbaachisaa namoonni sagantaa kana hawwiidhaan eeggachaa jiran carraa kanatti akka milkaa'an abdii qabna. I think sagantaa kanarratti haga tokko wanti ifa ta'eef ni jira. Wanti kana haala ifan ta'iniif wanti gaafii qabayyoo jiraatan waldaa hawaasa Oromootis dhufanii gaafachuu danda'u. Gama keenyaanis nu bilbiluu danda'u. Odeeffannoo barbaachisaa ta'e nutis miidiyaatti deebinee kana boodallee Januaarii 5 kana boodallee gaafa jalqabame warri mootummaa akkaataatti isaan ibsa san hordofne nuti illee irra deebinee hawaasa keenyaaf ibsa kennuu dandeenya. Isin warri Oromiyaa 11 galatooma wayyoomaa isiniin jenna. Hedduu ulfaadhu Bahar kanumaan haa goolabnu. Galatooma dhumarratti hawaasa keenya hawaasa waldaa hawaasa Oromoo jiraattota Minisootaatiin baga waggaa haaraa bara 2024 isiniin ga'een jedha. Barri kun bara gaddaa gadadoo rakkoo fi balaan nurraa hafee bara gammachuu bara qofaa fi qaranii akka isinii ta'uun hawwaa uummata keenya warra biyya jiruufis barri kun bara gammachuu bara nagaa bara qananii bara qofaa bara rakkoo fi hamtuun irratti dhaabbattu bara lolli irraa dhaabbatu akka ta'uun hawwaa galatooma wayyooma. Hedduu ulfaadhu. Egaan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa 11 qabxiin ardhaaf isinii qabanne waa lama irratti xiyyeeffannee turre irraa barattanii ittiinis bohaartanii jirtan jennee abdanna. Wanti xumura irratti walitti dhaammachuu barbaannu. Nuti gama keenyaan odeeffannoo isin biraan gahuu qabnu isin biraan geenyee jirra. Hawaasni Oromoodhaa iddoo jirtan hundatti wal gargaaruudhaaf namooma qofatti haajamtan. Kanneen biyya baqaa keessa jirtanis kanneen biyya ormaatti baqattanii haala gaarii keessatti argamtan. Wal gargaaruudhaan hawaasa keenya rakkatee jiru gara addunyaa gargaarsitti argamu
gara jireenya gaariitti haafinnuun dhaamsa keenya har'aati sagantaa biraatiin angolitti deebinuuf nagaan nuuf jiraadha.